Daa'imni gubattee hin beekne ibiddatti kaatti jedhan. Roobeel jechuudha harkumaadhaan idaa of seensisaa jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf akka amma funni funni jette miti dubbiin jechuudha. Ashamaa, akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechuu jaaladha. Iyyuu fi Kaaleebii Roobeelii Hermeellaanii nu bira jirti. Sitti hin kennu jechaanii ture, maal fidda jechaanii ture Abrahaamidhaanii. Isa kanaaf iyyuu gidduu kanatti kan rakkachaa jirtu Ruuttaadha. Ruuttaan immoo miidhamuun hin barbaachisu. Fuudhee itti deebisuu qaba. Ishiin taaggatamte taaggatamuu baatte asitti wanti gatii tokko nu'iif qabu hin jiru. Garuu immoo ishii yoo taaggatamteetti ta'e Efaan fa'is akkasumallee Daaniin fa'is achitti rakkachaadha kan isaan jiranii. Rakkachuu hin qabanii. Achi keessaa ba'uudha kan qabanii. Fuudhee akka itti hin deebisuuf waamnee jirra jedhan. Sagalee isaa immoo ani immoo qabadhee kach jedhee dhufeetoo jira. Kach jedhee. Isinirraa kan eegamu hordoftoota. Subscribe, like, comment jedha jechuudha. Eshi. ወሰድኳትም አልወሰድኳትም ብዬ ራሴን አደጋ ላይ መጣል አልፈልግም። ምን ታደርግላለች? አሁንም እዩ አንድ ያዳምጠኝ። ምን መሰለህ፣ እንደምታውቀው ደስታም ሩታም ያሉበት ሁኔታ ደስ ይላል። እኔም እርቅ አውርጄ ነበር አይደለም፣ መጨረሻ አብርሃምን ያገኘሁት እስከማውቀው ድረስ እርቅ አውርጄ ይቅርታ ብዬ ከዚህ በኋላ ምንም አይነት ነገር አልፈልግም ብዬ ነው። ግን አሁን ያ ነገር በሰላም ሄዶ ሄዶ መልሶ ወደ ህይወቱ ይስበኛል። Akka inni jechaa jirutti jechuudha, fuudhee fuudhuu baadhee iyyuun immoo fudhattee maal argattaa jennaan Ruuttaa fi Dassitaan seerarra jiru turaniyyuu. Isa faanas immoo walitti dhufnee araara buusnee turre. Amma inni immoo na deemsisee na deemsisee na deemsisee bakka sanatti na deebisaadha kan inni jiru jechaa jira. Eessatti isa deebisa laata? የኔ ጥፋት አይደለም ካለ እዩ ወደ ህይወቱ መልሶ ይስበኛል። አሁን ምን አስፈለገና ነው? ቶ ሌላ ይቅር ወንድሙ የገዛ ወንድሙ ለሴት እንዴ ለሴት እንዴት ያሳስራል? ሁለተኛ Jalqaba irratti jechuudha, obboleessi isaa yoo isa miidheera ta'e, yoo isa hacuuceera ta'e, yoo isa tuffateera ta'e, sossobee dadhabeera yoo ta'eera ta'e, seeratti dabarsee kennuuf mirga qaba. Maaliif jennaan innis mirga namummaa isaati eegsifachuu qaba waan ta'eef. Dubartiidhaaf jedheetu dabarsee obboleessa isaa kennaa immoo iddoo jettetti kan jaalataniif lubbuyyuu yerootti kennamaa jirudha jechuudha mana hidhaa dhiisete. Manni hidhaa immoo mana barnootaati, baratanii keessaa ba'u. Sila siif hin galleef ati hidhattee anya gootituu qammastee bareeda qamas soogidda qabamoo hin qabu jedhiiti. ወይ ገዛ ወንድሙ እንደዛ ማድረግ የቻለ ለእኔ እህትና ለእኔ ቤተሰብ ይመለሳል። ይሄ ልጅ እሷንም እኮ ሩታንም ጣቢያ ወስዶ በሴት አቅም ገና አንድ Ilaa, Ruuttaa kan inni poolis xaabiyaa fudhateef jechuudha, gochaa ishiin gochaa turteetu sirriin ture. Sababni isaayyuu shaamarree badde otoo isaan barbaadaa jiranuu isaan haala sanadhaan qoosanii kolfaa akka barbaadan ta'a jechuudha. Maaliif hin fudhanne ree? Ishii maaliif hin fudhanne? Otoo si'itiin gootu a tokko yeroo amalaan inni isin kadhachaa tureyyuu waan gochaa turte koo hin beekna Roobeel. Maa dhoksita isa kan kee? ዓመት ያልሞላው ህፃን ልጅ እያለው ሚስቱ የነበረች ሴት ነች አይደል? እስከማውቀው ድረስ Fattaallechi. ጣቢያ አስወስዶ ቃለ መጠይቅ እንትን አስደርጎ ምና እንዴ እንዴት Qoy, erga fijji raawwatan yookiin immoo edda isa mana isaanii tarsaasanii innumti sun dhuftanii akkana baatanii mucaa waggaa hin goone, mucaa akkas hin taane, mucaa akkas hin goone maa jettu? Gaafa dullaa baattanii itti yaatanii maaf araaran buusisina? Maaltu gidduu keessan jira? Rakkoon maali jettanii maan gaafatina? Sinimee jechuudha. Bakka jireenyi isiniif hin galu, dhaloota godaanaarraa akkas taatanitti mana namaa diiddanii jechuudha, mana namaa burjaajessitan. Meerruu qaamni sagalee sanaan gaggabaabsame maal jedha? Waan sun saayyuu namaaf hin galu. Garuu haala sanadhaan sana ta'uu hin qabu. Sana ta'uu hin qabu. Yoo dhosses yoo maal ta'e settummoo jechuudha. Baay'ee odeessite. Ati harkuma keetiin ibiddatti of seensisaa jirtas hin jennee sitti himneetu jirra. Baas, iddoo dhoositanii baasaa, hundi keessaniyyuu. Baasaa baasaatii deebisaatii galchaatii. Ruuttaan አለቃም አለቃ አለው እኮ ካለ አይደለም። ግን አሁን ደግሞ more ደግሞ ከህጉ በላይ ወደ መጥፎ መንገድ እየሄደ ነው። ስለዚህ ህይወቴን risk አልሰጠውም። ቁማር አልበላም። Inni akka isaa jirutti maal jechaa jira? Hermeelaa yoon dhusses, yoo na bira jiraattes, isa biraanis immoo ofitti waamicha hin fudhadhu. Ana miti garuu kan fuudhee bahe Hermeellaadhaan. Hermeellaa nama biraatu fuudhee bahe. Iddoo ishiin jirtu garuu nan beekaa. Inni himuu hin dubbadhu. Isa biraanis immoo inni seerarra darbee kara biraatti, iddoo biraatti adeemaadha kan inni jiru. Isa kanaafiyyuu seerarra darbee waan deemaa jiruu fi anis maal akka ta'e ittin agarsiisa. ምንም ነው jedhe, ምንም ነው asha eewwa akkasuma. አይ አሁን ምን መሰለህ፣ አንዳንዴ እልህ ጥሩ አይደለም ብዬ አስባለሁ። ገባህ? ምናልባት አብርሃም ነው የጀመረው ካለ አብርሃም የሚሄድበት መንገድ እኛ እናውቀዋለን፣ ጥሩ እንዳልሆነ፣ እያደረገ ያለው ነገር ጥሩ እንዳልሆነ ጠንቅቀን እናውቀዋለን። ነገር ግን አንተ ለአብርሃም ብለህ ሳይሆን ለእህትህ ለሩታ ብለህ ያለች Abrahaam sirrii akka hin deemne ni beekna sirrittidhaani. Garuu immoo Abrahaamiif osoo hin taane ati Ruuttaadha jettee, obboleettii keetiif jettee jechaanitoo jira. በሰላም እንዳይበጠበጥ፣ ልጇን በሰላም እንድታሳድግ ብለህ ሄርሜላን ለአብርሃም ስጠው። ይኸውልህ፣ ስነ ስርዓቱን ይዞ ይቅርታ ብሎ እህቴንም ነገሮችን በሰላም ከፈታና ከፈታ ብቻ ነው ልሰጠው የምችለው። ለምን አንተ ያለችበትን ተነጋግረን ለምን ወደ እዩ ስማኝ፣ አሁንም አዳምጠኝ፣ አዳምጠኝ፣ ዝም ብለህ አዳምጠኝ አንዴ። እዩ፣ ለምን risk ወስዳለሁ እኔ? እህቴ ያለችበትን ሁኔታ እናንተ ታውቃላችሁ። የምታውቁ Ee, sirriitti inni beeku akkaataa isheen ittiin jirtu iyyuun sirriitti inni beeku. Ati dheengaddanaa bilbilteette miti? Dheengaddanaa bilbilteette, kaleessa Abrahaamiin waamte, akkasitti akeekkachiisatti laachaa turte. Abrahaam immoo yoo isin garafamtanii hanga isin imimmaan isin buusan isinitti agarsiisa isin jedhee waadaa isin galee sitti dubbatee adeemee jechuudha. Ati imimmaan Ruuttaa yaaddees hin beektus, hin yaaddus. Imimmaan maal akka ta'e hin beektu, hin beektu. Sittan hima, cabseen sitti hima, cabseen sitti hima. Dirqama kee deebista mucaa namaa. ሁለተኛ ደግሞ አንድ እውነት ለቤተሰቦቼም ለእናንተ የምነግረው ነገር አለ። እሺ። ተረዳኝ። አብርሃም አሁን እየሄደበት ያለውን መንገድ ካላቆመ መቼም ሄርሜላን አያገኛትም። መቼም ገብቶሃል። ይኸውልህ፣ ይኸው ይሄን ነገር ይሄ እየሄደ ያለበትን መንገድ ደግሞ እንዲያቆም ማድረግ የምትችለው ደግሞ አንተ ነህ። እንግዲህ ለምንድን ነው ምንም አታደርግም? የምታውቅ ቦታ ከሆነ ይኸው እዚህ ጋር አለች፣ ሂዱና ውሰዱ በል። ከማንም ጋር አጋፍታቸው። አሁንም ልነግርህ ነው። እሷ እዚህ እኔ ያለችበት ቦታ ማወቄ ለእኔ ሰላም ነው። እግዚአብሔርን ለእኔ ሰላም ነው። አይደለም፣ እልህ ለምንድን ነው የምፈልገው? Argitanii waan inni jechaa jiru? Haala ammaatiin Abrahaam in deema taanaani yoomiyyuu Hermeellaadhaan in argatu jedhe. Maaliif jennaan haalli ishiin amma keessa jirtu anaaf nagaadha. Kan inni jechaatu jiru. Elaa dhaabsisuudhaaf immoo Abrahaam haala nama deemuun immoo yoo dhaabsisuu barbaadde immoo Hermeellaadhaan gadi dhiisuu qabdaa. Ofii keetiitti kennuu dhiistee beena dhaqaa fudhadhaa jechuun ni dandeessa dhaniin jiru jechuudha. Inni garuu lakkeedha. ቆይ አንተ በቃ እህትህን በእኔ ወገን ትሆናላችሁ ብዬ ነበር። እኛ ከአንተ ወገን ስለሆነ ነው መተን እንደ ወንድም እያመከርን ያለው። አሁን አንተ ኖሮ እንኳን ነበር የምትሄድበት መንገድ ልክ አይደለም። ለምን ታውቃለህ? አብርሃም የሚያደርገው ነገር ምንም በዚህ ሰዓት ሊሰማ ፈቃደኛ አይደለም። ስለዚህ አንተ ደግሞ በዚህ ሰዓት የእህትህ ነገር የሚያሳስብ ከሆነ፣ ገባህ? ሰላም እንድትሆን ከፈለግ በየቀኑ እስር ቤት እኛንም የሚያመላልሱ ነገር አይተው ከፈለግ በአንተ ምክንያት እኛም እነግርሃለሁ። አብርሃም እየሄደበት ያለበት መንገድ ካላቆመ እኔም ሰላም አላወራም። እኔ ትደግፉኛላችሁ። ሄደን በቃ እዚህ ጋር በእናትህ መገላገል እኮ ነው። አሁንም አንድ ነገር ኧረ በእግዚአብሔር ነው። አሁን ልትረዳኝ ፈቃደኛ አይደለም። ምንም እየገባችሁ ከዚህ በላይ እንዴት እንረዳ? እኔ አንድ ነገር አልመለሳትም። እሺ ለምን እሺ ሩታን አትወዳትም እንዴ እናንተ? እሺ። In deebisu jedhe, in deebisu, hin fiduu. Waan tokko jennaan kottu sin haasofsiisa jedhe. Iyyuuni lakkee hin barbaadu, nan haasofsiisin jennaan ee harka isaa walitti reebeeti hin deebisu jedhe. In deebistaare, hin deebista malee, dhugaa rabbiin sin jedhe. Hin deebisu. እንትን እንዳትል እኮ ነው የሁሉ ነገር። ይኸውልህ ካሌብ ልንገርህ፣ የአንተም የእዩም የእኔም ሰላም የሩታም ሰላም ያለው ሄርሜላ በመሄድ ያለው አይደለም ነው ካሌብ። በየቀኑ እስር ቤት እንመላለስ፣ እኛም እስር ቤት ማንም አይመላለስም። ወንድ ከሆነ ሩታንም ይሞክራት ብያለሁ። እንግዲህ እየተመላለሰች ካሌብ ያኔ ለሁሉ Fokkorri biddeenaa amma waxiin dhufutteedhaan. Ilaa, maali yoo ta'e hin deebisu jette miti? Isa biraanis immoo Ruuttaa bira akka inni dhaqu nan arga jette. Wanta ati goote tokkollee hin jiru, inni dhaqeera, hin dhaqa malee, dhugaan siin jedhe. Dirqama kee deebista. Dirqama akka amma godhachaa jirtu kanatti ati har'aan bultedhee yaadan dhiifama. Hin bultedhee yaadan hin beekan. እንድትሆንና ሰላሟን ለማግኘት ነው የሁሉ ፍዴን እየበሉ ያለሁት። እና አንድ ነገር ተመልሳ ገብቶ ተናግራ።